Ramadaana kanaan waan si jala dabruu hin qabne tokko sitti himoo. Ramadaanni kun carraa guddatu sirra dhufee itti fayyadami. Wanti itti fayyadamuu qabdan wanti guddaan ani isiniif himu waan nabiyyiin sallallahu alaihi wasallam nuuf himanidha. Innis maalidha? Du'aa'ii. Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam nama soomuuf maaltu jira jedhanii kadhaan isaa yookaan du'aa'iin isaa ni awwaatamaafi jedhani. Dabalata hadiisaan maal jedhanii? Lissaa'imi inda fitrihi da'watun mustajaaba. Nama soomuuf yeroo sooma san furu yookaan lulluuqatu du'aa'ii awwaatamtutu isaaf jira jedhani. Ramadaana kana keessa sirritti rabbiin kadhu. Dhimma kee ka duniyaallee ka dhimma waa'ee rabbiitiin wal qabatullee sirritti kadhu. Akka yeroon kun si jalan dabarre. Ramadaanni yeroo beelaa osoo hin taane yeroo qalbii kee kaayyoo kee ka fuulduraa itti karoorfattuudha. Yeroo keessa dalagattuudha. Carraan kun akka si jalan dabarre. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.